Olle oltanii hordoftoota fuula Feesbuukii, Tiiktookii, Yuutuubii, Telegiraamii, Instaagiraamii fi kanaaf kan kana fakkaatan kafalmataa butaa hordofaa jirtan biyya keessaaf biyya alaa teettanii yeroo kamiyyuu yaada keessan garagaraa isin biraan gahaa jiru. Isinillee immoo ka yaada naa kennaa jirtanus kan immoo na qeexxanus kan immoo na jajjabeessitanullee teenaani hundi keessan ulfaadhaa wayyamaa isiniin jennaa. Kan immoo natta mufattaneertan haadha guyyaan qaammee tokko dhiifama naa godhaa tasa akkaataa itti badhee fi akkaataa isitti ilaaltan waldha'ee fanatta mufattaneertan dhiifama naa godhaa isiniin jedhaa qaammee tokko jennee jalqanneerra ani immoo qaammee tokko lama sadii afur shan jechuu lakkoofsa osoo hin ta'in yookaan immoo addee kana keessa waa walitti nu jira jechuu barbaadeeti wanni nuti immoo walitti nu fi walitti odeessinulleen waliin jennulleen waan baay'ee jira waa hedduu jira waan ta'eef namooti kenna tokko yaada namni yaada dhuunfaa garagaraa qaba amma nuti mana jirutti addee teennutti yaada dhuunfaa kan kan ammoo attangoonee waliin geennaa wal bira geennaa addeen jedhamu hin jiru namni kenna immoo inni caaliin wal miidhuu fi wal arrasuu baay'ata fuula miidiyaa irra ta'e ani immoo qaammee tokko bara 2016 nagaan turii namallee waltan buuchullee akkate wallee balleessinullee miidhessinullee amma fixanneerra waaqayyo si qarqaaruu kaasiin geettenne taaniif immoo waaqa haadha teennaa abbaa kennaa waaqa gujii gurraachaa kamee bokkoo akka garbaannoo galateeffata gara bara 2017 dhufa jira waan ta'eef ani qaammee tokko lama sadii tana waan isin jedhu barbaadu dargaggeessaaf dargaggeettii wadhaamuu barbaada. Addunyaa kanarratti waaqni guddaan nu kadhama amma waan yoo tokko laalaa haati tiyya miila duwwaa deema ifina dhalteerti kun shagichuma dikoo adii kadheeru sin dhagitan kan haati tiyya immoo miila duwwaa deema wayaa irratti xurawaa haati tiyya ana gadhanna baattee duddanna baattee yoo irratti currulee curra kaan dandeettee fincaalli dandeettee isii lakkisee waan biraan kadhatichaaf wayaa dhiqadhee deemu jiru kanaafu mucaan dargaggeessi intalti amma waan godhuu qaban saatii tanarraa ka'anii fuulli isaanii qaammee ani dargaggeessaaf intala durraatii fi mucaan fuudhanii himu hafuudhee fi jalaa niitii fi jalaa qabulee niitii mucaan fuudheellee himu haadha teenya abbaa keenya irratti wayaa isaanii dhiqaa gabaadhaan wabinnee fi galaa dursa isaanii uffisaa ambara 2017 maan bitadha jedhaa fi fiigaa doon ta'in jaalalleen kiyya maan natti bita waa hin taane kana doon ta'in dursa haadha teenya abbaa keenya akkamii uffisuu qabna lakkoofsi lama hoo irra darinee akkamitti isaan balleessaa nuti yoo isaan nu dhiisa waaqa alatti illee nu dhiicha. Akkuma si waan lafa tanarratti lakke dhiichaneef allolii lakkiseeraaf jettu isaanii haadha teenya abbaa keenya haadha tuffatuu dhabu abbaa tuffatuu dhabu dargaggeessa teenya guddaa la keessa laaluu dhabu qaammee tokko lama sadii warri gahee adoon ta'in bagattiin si gahee adoon ta'in baga waaqa kiyya haadha tiyyaaf abbaa kiyya akka gajjedhee waa hojjedhu baga na goote jennee odoo waaqarra kadhanne gaarummaa guddaa qaba jechuu fedheeti inni itti aanu immoo miidiyaa hawaasaa kan innaa hojjennu hawaasaaf hojjetta. Dhimma dhuunfaa irratti namni xiyyeeffatu hin jiru tokko jira hambeenna malee waa isaan dubbannu malee hambeenna gaafa yookaan bakka wayitti muudaneeran akka gaarii dubbata akka gaarii gaafa achii buusan immoo namichi buusee garagala maaluma isaati waan san keessaa baane namni waa sektaraalee mootummaa keessaa namni jiru mootummaa jechuun bara uummata saniif akka jiraatu kun 2017 keessa akka baradhee yuunivarsiitii giraajuweeti godhee wanni bahee fi hawaasa saniif jedhee sammuu isaa qaaman miidiyaan hawaasaa kennu immoo kan nuti mataa kennaan qabnu aadaaf safuu qofarra akka xiyyeeffate akka sanitti haadeen nuti ergaan tiyya guddoo haadha abbaa irratti mee investaa goonu haadha abbaa jechuun bari kan nu dhalanee fi yookaan kan nu deettee fi kan uumate qofaa miti hiriyoota isaanii irra kan qannee waa godhu jireen lubbuutu jarana xiqqoo waan baay'ee dhaggaa jira xiqqoo kun hagam maddee tana jiru malee waan maddee tanaan duubatee namni teetteellee waa nyaataa jirtu namni teetteellee jaalallee teetii waa bitaa jirtu namni ijoollee teellee hagam dhaabattee bittu kana beekta malee waa achiin duubateetu hin beektu kanaafu isarratti xiyyeeffannaa guddaa kennanii hojjetu kana jechuu barbaadeeti dubbii fakkaatee finna furrii abbaa callaa jaalata itti aansuudhaan malee itti aansuudhaan kan jedhu barbaade inni guddaan qaamoleen mootummaa safuu aadaa safuu hawaasa keessa jirru san enne akka hojjannu inni biraa immoo bara 2017 keessa aadaa gujiitatti deebine amma aadaa nama faana baqataa jira yeroo intala heerumtee abbaan mana intala waamu hoolee fa qabannee deemuu daabboo fa qabannee maqaa daabboo maanii jedhu gujii keessa jiru kun aadi malee maqaa daabboo maanii hin jiru maqaan talaa warri nu baafateera erga mucaan fuudhee haati mucaa baafatteetti dhumate yookaan sarbaatteetti yookaan lootetteetti gujiin immoo hoolee qabatee mana warra sobdaa akka aadaa gujiitti dhagge raada qabatee dhaqa gaafa intala mana waama ifuufu akka aadaa gujiitti buulleessa qabatee dhaqa itittuu qabatee dhaqa buulleessa jechuun marqa ilmaan talaan buudhi jedha hoosoddaa itittuu ilmaan talaa ititi miila qabatee dhaqa
hoolee waa hoolaati qalatan farra gondooroo qalatanii akkasi beeka waan ta'eef waan kana irratti xiyyeeffannoo kennuu kana qoratu kan dursa doon qorati waa murteessuuf deemuun kenna bara 2017 keessa mucaan fuudhu lentalteerumtullee gaafa mana warra kennaadhaan no daabboo lanurraa hattu hoolee lanurraa hattu mar bulleessa yookaan marqaa fi itittuu qabatanii dhaqanii waa adi malee gudii keessa hojjetamaa jiru maali kabiraan malee waltajjii mootummaa irratti daabboo muraa kana sagantaa daabboo muraa hin jiru kun aadaa gudii keessa marqa marqanee fidan bulleessa waaqu ilma namaa isaa isin bulchu itittuu fi marqa fi daa'iraani kun hojjetamuu qaba inni biraa immoo abbootiin gaddaas baanee nu eebbisan abbaa gadaa lafaan kaasna achi maayikiitti geessa jechuu barbaadeet aadaaf safuu hawaasa kanaa kabajuu kana jedhu kana inni itti aanu immoo warra amantaa qaddanu qaammee tokkoo fi yaada shanii kana waaqalle kanadha garuu inni guddaan waaqi guddaan mana nu hafe waan isaan naan galle mana amantaa dhaqurre as mana nu hafe haadha keenya abbaa keenya bira isin beelota waaqni nu kadhannu hin jiru isin dheebota waaqni nu kadhannu hin jiru isaanii wagoone haadha teessan abbaa keessa ulfeessaa ka jedhan bar guddaa isa kanaaf isarra darrine waan guddaa bira geenne jechuu barbaadeeti dhageeffattootaa fi daawwattoota fuula fi bifalmataa butaa daawwataa jirtan ogeessa kaameraa kiyya Oromiyaan ta Oromooti gulaalaa waaqaddaan nun baasini taaniiftuu akkasuma inni immoo katti beeku kan suga horatuu kan ummati keenya qubatuu qaba ardaa isaarra suga horatu jechuun ardaa isaarratti qubatuu qaba seera warri heera akkoo liiban diida liibanii baay'ee jira qubatuu kana kan torba walta deebina bara 2017 kan jaalalaa hagammachuu ha hortee ha ilmaan tala hatti wal gorsitu hafalmataa yoo ni jee balleesteetta yadhisi naan jetta animo ebelu balleesteetta wali dhiibina nu takka namni biraan nu dhiibatti nuti wal teessorra ta'e kasta